الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابه ومن اهتدى بهديه وسنته إلى يوم الدين. أما بعد، استعينوا بالصبر والصلاة. Obsaa fi salaataan gargaarsifadha. أيها الناس، اتقوا الله تعالى. Yaa ilmaan namaa، Rabbii keenya haa sodaannu. فاتقوا الله عباد الله في جميع أحوالكم. Yeroo hunda keessatti Rabbi haa sodaannu. واصبروا واثبتوا على دينكم. Diin keenya irratti haa jabaannu. واثبتوا على ما ينالكم، فإن الإنسان في هذه الدنيا يبتلى. Addunyaa tanarratti namni ni mokkorama. Duniyaan tun mana mokkoraati. بالخير والشر، khayrii sharriinis namni numa mokkorama. فاستعينوا بالصبر والصلاة. Sabrii fi salaataan bira dabra. Obsaa fi salaata sinqii godhadha. فهو عباد الله بحاجة إلى الصبر والثبات. Yaa gabroota Rabbii، amma faa keessatti sabrii fi salaata hedduu barbaachisa. Zamana qiyaamaa, zamana boodaa kana keessatti sabrii barbaachisa. الذي يستطيع اجتياز مواقف الامتحان. Fatanaa hedduu tarkaanfachuuf، rakkoo hedduu bira dabruuf sabrii barbaachisa. Akkaan obsasi barbaachisa. واصبروا على عقيدتكم ودينكم. Diin keessan irratti، toohiida keessan irratti، aqiidaa teessan irratti sabbaruu isin feesisa. وذكر الصبر في القرآن في 90 موضعا. Bakka 90 olitti Rabbiin obsa dubbate. Quraana keessatti yeroo 90 ol، bakka 90 olitti obsa dubbate. والصبر نصف الإيمان. Namni sabrii qabu، namni obsu، namni diin irratti obsu، namni rakkoo adda addaa irratti obsu, cinaa imaanaa sabruma saniin harkata. Sabriin cinaa imaanaati. ونصف الباقي هي الشكر. Cinaan hafe immoo shukriidha jechuudha. Diin dhibbarraa dhibbatti hogguu guutamu, cinaan tokko sabriidha, cinaan tokko immoo shukriidha. فالصبر عباد الله. Ummata keenya، sabriin diin keessatti gargaarsifadhaa Rabbiin jedhu kun هو الثبات على الحق، وهو سمة أهل الحق. Haqa irratti warri haqaa haqa irratti sabachuudha. مهما كانت الظروف، yeroon feetelleen akka feetelletti haa jijjiiramtu. وأهل الحق أعظم الناس صبرا. Diin osoon jijjiir، imaana osoon sharaf، osoo duniyaa tanaaf jecha، fedhii nafseetiif jecha osoo diin irraa garangalle, diin irra sabachuudha. واصبروا على أقوالكم ومعتقداتكم. Diin aqiidaa qalbii keessattis، cibaadaa salaataa fi soomana ibaadaa gootu irrattis، jecha haqaa dubbachuu irratti obsuudha. وهذه حال الأنبياء وأتباعهم. Ambiyoonni hedduunii fi sahaabonni، warri nabiyyoota jala deeme hundi sabriidhaan darajaadha dhaqan. إن الله لا بد، Rabbiin abadan mokkora qofa. Muumintoota numa fatana. Muumintoonni haqaa baaxilaa adda akka beekuuf takkaa'uu, namni kijibuu fi dhugaa akka adda beekamuuf numa fatanama. Rabbiin addunyaa tanarratti. Rakkoo hedduu keessa muumintoota dabarsa. Innamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bighayri hisaab. Sabriin immoo jazaan sii jazaa cinnanna hin qabne. Sabriin jazaa hisaaba hin qabne. Sabriin jazaa lakkoo isaan malee sii galu. Rabbiin sabriidhaaf jecha waan ati sabbarteef jannata sii kenna. Waan ati obsiteef darajaa tee ol fuudha. Waan obsiteef jecha jazaa kee hedduu sii galcha. Wawa'adahum binnasri wal-imaamati fiddiin. Diin keeysatti Rabbi nama gargaaruun, diin keeysatti adda duree tahuun, diin keeysatti ibaadaa keeysatti nama yoo tahuu barbaatte, sabrii fi obsa qabaachuu keetiin dabarta jechuudha. Qaala sheekhunaa Sheekhul Islaam Ibnu Teeymiyyaa rahimahullah. Bissabri walyaqiini tunaalu limaamatu fiddiin. Diin keeysatti namni sabaata arkatee khaatimaa akki itti tolu sabrii fi salaata yoo jabeeyse qofa. Waja'alnaahum a'immatan yahduuna bilhaqq wabihi ya'diluun waja'alnaa minhum a'immatan yahduuna biamrinaa lammaa sabaruu wakaanuu biaayaatinaa yuuqinuun. Yaqiina qalbiitiin namni Rabbi biratti daraja arkata. Obsaani namni Rabbi biratti daraja arkata. Wafii haadha zamaani alfitna, yeroo fitnaan heddummaatte keeysatti, yeroo sheyxaanni lafa guute keeysatti, yeroo rakkoon diin keeysa jiru keeysatti, fa'alayka sabr, sirritti diin keetirra obsuu si feesisa. Ibaadaa teetirratti sabbaruu si feesisa. Wassabru alaa huduuri aljuma'i waljamaa'aat, iddoo muslimtoonni jama'aan itti salaatan, salaata jummaa fi jammaa irratti sabbaruu si feesisa. Fa'alayka sabru alaa salaati lleyl, yoo nama halkan dhaabbatu taate halkan Rabbii kee dura dhaabbattee imimmaan buusu si feesisa. Fa'alayka dhikru, Rabbii kee zakkaru si feesisa. Wassabaatu alaa dhikrillaahi azza wa jal, zikrii Rabbii irratti akka sabbartu si feesisa. Watadabburi alqur'aani wa daraasati, qur'aana Rabbii akka qaraatu, qaraatii qur'aanaa irratti akka sabbartu feesisa. Wal'amali bihi, qur'aana Rabbiitti akka dalaytu, ilmii Rabbii akka barattu, diin kee akka barattu, ibaadaa Rabbii keetii akka barattu irra sabbaru si feesisa. Li'annahu yashtamilu ala at-targhiibi wat-tarhiib, Qur'aanni rakkoo hundaaf furmaanni isa. Qur'aana dubbisuun rakkoo cufaaf farajata ta'a. Wallaalaafis, dhukkuba wallaalaatiifis dawaa ta'a. Dhukkuba yaadaatiifis dawaa ta'a. Jarjaraafis sabriin Qur'aanni dawaa ta'a. Waan rakkatte itti gahuu dadhabdeefis Qur'aanni furmaata ta'a. Fa'alayka tilaawatul Qur'aan ma'a idatil Qur'aan, Qur'aana irratti haa deebinu. Qur'aana haa qaraanuu, haa dubbisnu. Tadabburan gallallaalchaan Qur'aana dubbisuu nu feesisa. Yeroo tana keessatti gara Qur'aanaa deebi'uu feesisa. Salaata jammaa fi jummaa muumintootaa wajji salaatuu feesisa. Irra hedduu halkan dhaabbachuu feesisa. Waddu'aa'i Rabbii kee kadhachuu si feesisa. Wafii haadhal waqtil mubaaraka, yeroo Rabbiin siif kanne ta fayyaan jirtu keessatti, keessattuu yeroo halkanii ta Rabbii keetii wajjiin haasoytu keessatti hulaa Rabbii kaatee dhadha'uu si feesisa. Likay tunaal, akka harkattuuf, akka rakkoo Rabbii keetitti himattuuf, akka gargaarsa Rabbii keetii barbaadduuf, akka diin keetiifis du'aa'ii gootuuf jechuudha. Li'anna Allaha azza wa jalla yasma'u sawta al-'abd, Rabbiin gabrichaa yeroo ilmi namaa rafu san iyyatu Rabbiin ni dhagaya. Ista'iinuu bis-sabri was-salaah, salaata heddummeessuun Rabbii keessanitti dhihaadha. Salaata heddummeessuun rakkoo keessan furadha. Sabrii qabaachuudhaan. Wayu'aaliju al-Qur'aanu amraada ash-shubahaati wash-shahawaat. Nafseen hogguu nama harkaa baate, yogguu nafseen diin irratti karkara fidde, Qur'aanni sabaata irratti isii jabeessa, akka sabattu isii taasisa. Wakadhalika alistijaabatu lillaahi walirrasuul, Rabbii rasuula jalaa owwaachuunis sanuma. Mahmaa kaana alistijaaba, diin kee keessatti, ibaadaa tee keessatti, yeroo Rabbiin diiniif yookaan ibaadaadhaaf mu'azzinni si yaame owwaachuu feesisa. Fasta'iinuu bissabri wassalaa, sabriidhaan gargaarsifadha, salaata keessan heddummeessuun gargaarsifadha. فإن العبد إذا تقرب بالصبر والصلاة، gabrichi hogguu sabrii fi sabaataan dhihaate, hogguu salaata heddummeesse, yogguu sabrii isaa hogguu heddummeesse, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaaf middeessa. بالنصر والتمكين، Rabbiin diin keessatti isaaf mijjeessa. Ilmiin inni wallaale itti deemti, ilmiis ni barata, cibaadaa irratti sabaata harkata, haatimaan isaatis ni tolti, rakkoon isaatis ni furamti, مهما كانت, hanga feete yoo taate. ولا تلبسوا الحق بالباطل، haqaa baaxila walitti hin laaqina. Kijibaa cubbuun haqaa wajjin walitti hin naqamu. Qalbiin imaana qabdu aqiidaa dhugaa qabatti. Shirkii fi toohinni bakka takka irra hin jiraatu. Shirkii fi toohinni qalbii takka keessa walitti hin qabamu. Arraanni arraata haqaa haa ta'u, aqiidaan aqiidaa bareedduu dhugaa haa taatu. مهما التزم العبد بأوامر الله، yoo ajaja Rabbiitiin ka dhaabbattu taate, yoo fedhii Rabbii keetiitiin ka sossootu taate, yoo salaataa fi soomana ibaadaa yoo jabeessite, yoo sabrii qabaatte, Rabbiin rakkoo keessirraa ni jijjiire jechuudha. Guyyaa tokko gaaddisni numa deema, aduunis numa riiti, caayaanis numa bari'a, halkanis numa bari'a. مهما كانت الليل لا بد من الفجر، halkan yoo dheerates bariisaan numa dhufti. ومهما طالت العمر لا بد من القبر، umriin hanga feete dheerattus boodisii numa duuti. Duumessi samiitis guyyaa tokko numa ka'a, fuulli dukkanaa'es guyyaa tokko numa ifa. فعليك الصبر والصبر والصلاة، صلاة في صبر jabeessi. وكثرة ذكر الله عز وجل، ذكر ربي keetii jabeessi. وتقرب إلى ربك بالذكر ولا إله إلا الله محمد رسول الله. Rabbiin tokko malee lama hin jiru. Nabiin ergamaa isaati. Nabi booda ergaan biraan dhufu. ولا كانت الدستور إلا الكتاب والسنة، قرآن في حديث. Ummanni muslimaatis diiniif Quraanaa fi hadiisa qaba. Quraana isaanii qaban ka rakkoo keessatti ilaallatan. فالذكر يقوي القلب والبدن، ذكر قلبي نماتي في قام نمات jabeessa, iimaana irratti si kaasa, sabri akka horattu si taasisa. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. Rabbii keessan zakkara, Rabbii keessan yaadadha, Rabbii keessanitti himadhaa rakkoo teessan. Rabbiin keessan immoo jammaata gararreessan keessatti isin dubbata, jammaata gararreessan keessatti isin yaadata. وقد أمر الله عز وجل المؤمنين عند ملاقاة الابتلاء، keessattuu yogguu rakkoon jabaate, yogguu cinqiin jabaatte, zikri akka heddummeessitu si ajaja. والاستغفار والتوبة، توبة akka heddummeessitu, Rabbii kee araarama kadhachuu akka heddummeessitu, keessattuu yogguu rakkoon diin keessa jabaatte, yogguu daawaa keessatti jabaatte. وما كان الطريق، karaan isbaaltii miti jannata dhaquuf. Qoree qaba, gufuus ni qaba, keessa rakkachuunis ni jira, keessa xiqqaachuunis numa jira, keessatti azzabamuunis numa jira, diin keessatti rakkachuun numa jira. يقول الله عز وجل: وما كان قولهم إلا أن قالوا. Ummanni nuun dura dabran, diin keessatti warri tarkaanfatan san, ummanni diin irratti nu dura kutan san, ummanni akka Bilaal ibn Rabaahi sun, warri akka Khabbaab san, ummanni sahaabotaa ka diin kana isaanirraa nu geessan, jechi isaanii ka Rabbii isaaniitiin ittiin kadhatan: ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. يا رب dilii teenya nu araarami jechuu heddummeeysan. Yaa Rabbi, hisaabaa bahuu keenya nuuf dhiisi jaanuuti heddummeeysan. تضرعوا إلى ربكم، gara Rabbii keessanii harka keessan ol qabaate yeroo hunda kadhadha. واستعينوا بالصبر والصلاة. Salaataa fi sabrii heddummeeysa. Waxxaa'aati lirabbil ardi wassamaa. Rabbii dachii samii uume. Rabbii waa hundi isaa harka jiru. Rabbii kownii gara gaggalchu kana Rabbii keessan kadhadhaa. Fal'abdu alladhii yataqarrabu ila Allaahi binnawaafil. Gabrichi yeroo hunda sunnaa heddummeeysuun Rabbi dhihaatu. Ka salaata heddummeeysu. Kan sabrii heddummeeysu. Ba'ada istikmaalil faraa'id. Eega fardii boodaa namni sunnaa salaatuu heddummeeysu. Yuwaffiquhu Allaahu kulla khayrin. Khayrii hunda Rabbiin isaaf mijjeeysa. Iimaana inni barbaade hunda mirkata. Wayasrifu anhu kulla sharr. Sharrii hunda Rabbiin isarraa deebisa. Watasbiru jawaarihuhu kullahaa mashghuulatun billaahi azza wa jal. Qaamni isaa hundi Rabbii isaa sabriidhaan ka shaaqalamu godha. Rabbiin sabriidhaan jabeeysa keessa isaa. Ibaadaadhaan qaama isaatis yoo jabeeyse, yoo Rabbiin sabrii fi salaata sii laaffise, yoo Rabbiin diin irratti si gargaare, yoo Rabbiin ibaadaa isaa sii laaffise, Rabbiin subhaanahu wa ta'aala akkana ja'a, Gabrichi yogguu gara kiyya dhiyaatu sunnaa heddummeeysuun, taqarrabtu ilayhi baa'an, dhundhummeen yoo na dhihaate ani taakkuun yoo dhihaate dhundhumaaniin itti dhihaadha. Yoo suuta deemaa dhufe ani daddafeetiin isaaf jarjara. Wala'in sa'alanii yoo inni na kadhate layu'xiyannahu wallaahi isaaf hin kenna. Yoo inni nan majanfatees irraa hin deebisa. Akkas ja'a jechuudha. Faddiinu cibaadallaah ummata keenya diin islaamaa kun aqiidaan toohidaa tun haadha diinu diinuma kana huwa alladhii ta'iba min ajlihi Aadam kani Aadam itti ta'abe sun wa ta'iba bihi Nuuhun kani Nuuhin waggaa 990 waggaa 950tti hiraare sun warumiya min ajlihi alkhaliilu Ibraahiimu finnaar kani Ibraahim isaaf jecha ibidda darbame sun kanuma waxxaja'a zabhu Ismaa'iil Ismaa'iilis gorra'amuudhaaf dachii irratti Ibraahim yogguu ciibsu sanis kanuma akkasitti. وهذا الدين هو عقيدة الإسلام وكذلك من أجله يوسف وبوعي من أجله يوسف بثمن بخس ودراهم معدودة ثم لبث في السجن بضع سنين خني نبي يوسفis itti gurgurame sun toohiduma kana aqiiduma tana khani nabiyyallah Yuusuf itti hidhame sunis kanuma. Fasbiruu cibaadallah sabriin gargaarsifadha. Wanushira min ajlihi bilminshaari Zakariya Zakariyaan bakka lamatti kattiin baqaqe sunis kana. Wazubiha fi sabiihi sayyid Yahya Yahyaanis akkasitti kan qaamni isaa bakka lamatti ittiin baqaqe sunis isuma. وكذلك من أجل نطق بلال نهد نهد سني فاثبتوا على دينكم واستعينوا بالصبر والصلاة صلاة في صبر جبيسا عبادة هلكني وخانيس كيستو صلاة ليلي ذكري الدميسو توبتشو عبادة ربي جبيسو مسجدت ديمنا جمع صلاة جمعة جزي صلاة جزي دفو قرآن قرأوا الدميسو تضرعوا إلى ربكم yogguu Rabbiin subhaanahu wa ta'aala diin jabeessuu sirra jiraata. Ibaadaa tee jabeessi. Ibaadaa teetirratti jabaadhuu sabbari. Subii salaatuu. Ibaadaa Rabbii godhuu masjida Rabbiitti darsii qara'uu. Ibaadaa Rabbii godhuu. Kitaaba Rabbii dubbisuu jabeessi. Kanaan Rabbiin farajata. Iimaanni kee kanaan jabaata. Duniyaan tee kanaan barakatti. Diin kee keessattis kanaan gargaaramta. Rabbiin keetis kanaan du'aa'ii tees dhaga'e jechuudha. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم. الحمد لله رب العالمين ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحابه ومن اهتدى بهديه وسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله تعالى واستعينوا بالصبر والصلاة. يا قبروت ربي ربي خينها صدانو. Qaalii Rabbii keenyaa haa goonu. Hamtuu nafsee teenya irraa haa Rabbitti maganfannu. Waan nafseen nuu miidheysitu jala akka hin deemne. Nafsiyaan nama qarreyti yeroo hunda. Nafseen hisaabaa nama baaftii Rabbii wajji wal si dhoorkiti. Balaa fitinaan namarra tursiifti. Fa inna nafsa ammaaratun bissuu. Nafseen tun waan Rabbiin hin feenin nama ajajji. Ilmi namaa nafseen yoo kufe hin ka'u. Ilmi namaa nafseen yoo kufe sabriin isa biraan argamu. Wasbiruu haa sabbarruu. Xaa'aa Rabbii kan goonu irratti ibaadaa Rabbii irratti haa obsinu. Ammaas haa obsinuu dilii irraa. Namni dilii laaqqatu, namni dilii laaqqatu Rabbii isaa bira waa takka hin arkatu. Addunyaa tanattis Rabbiin isatti hin dirmatu. Du'aa'ii isaatis hin dhagayu. Namni ma'asiyaa dalagu ka dilii laaqqatu. Laa siyyama al-khamra wa-zinaa, keessattuu sagaggaalummaa fi farshoo dhuguun waan Rabbii wajji wal nama dhoorkaati, waan diin kee si harkaa diigaati, waan aqiidaa tee balleeysaati, naamusa fii dhabuun, keessattuu zabana boodaa ka sheyxaanni heddummaate, kan namni sharriin nama yaamu heddummaate, kan sheyxaanaa fi nafseen nama harkaa ba'an kana, fasta'iinuu sabriidhaan Subii salaatuu irratti lubbuu teessan jabeeysaa. Nafsiyaan akka subii salaattu hin feetu. Jamaa masjidaa akka dhuftu hin feetu. Darsii qaraatii masjidaa akka barattu hin feetu. Nafseen nama harkaa bahuuf naannoyti. Namni nafsee isaa jala deemu immoo diiniif waa takka hin godhu. Lubbuu isaatillee humaafuu waa takka hin godhuuf. Duniyaa isaa keessattillee barakaan hin jirtu. Namni nafsee isaa jala deemu ni halaakama. Tanaafuu nafsee jalaa dachaanee ibaadaa Rabbii keenyaa irratti haa obsinu. Salaata Rabbii haa jabeeysinu. Wasta'iinuu bissabri wassalaati. Salaataa fi sabrii jabeeysaa. Rabbiin kanaan isinit dirmate yookaan kanaanii rakkoon keessan furama. Akkana ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Faqultu astaghfiruu rabbakum. Innahu kaana gaffaaraa yursili ssamaa'a alaykum midraaraa wayumdidukum biamwaalin wabaniin wayaj'al lakum jannaatin wayaj'al lakum anhaaraa maa lakum maa lakum laa tarjuuna lillaahi waqaaran maal abdattanii Rabbi sodaachuu dhabdan? Araarama Rabbii keessanii heddummeeysaa. Innal mu'miniina layubtalaa Mu'minni diinii duniyaa keessattis ni fatanama. Liyamiiza Allaahu alkhabiisa mina axxayyib. Eenyuu isa dhugaati, eenyuu isa kijibu keessaa gubbaa nama adda baasuuf Rabbiin nama fatana. Diin keessatti ni fatanaman. Diin keessattis ni fatanaman. Rabbiin kheyrii sharriinis nama fatana. Kanaafuu sabrii fi salaatan haa gargaarsifannu. Zikrii haa heddummeessinu. Rabbii keenya araarama haa kadhannu. Haa tawbannu. Falnaqra'a kitaaballah. Qur'aana Rabbii haa dubbisnu mana keenyattis. Masjidatti heddummee haa yaanu. Masjida deemuu haa heddummeessinu. Jamaa haa salaannu. Jum'aa gizeen haa dhufnu. Kanaani Rabbiin subhaanahu wa ta'aala gabroottan isaa Gabroottan isaa diin keessatti duniyaa isaanii keessatti kanaan bara keessa jechuudha. Akkasitti ummanni dabran zikriin gargaarsifatan. Wamaa kaana qawlahum illaa an qaaluu rabbana ighfir lanaa dhunuubanaa akkas jaan dilii teenya yaa Rabbi nu araarami akkasi jaan. Wakaayyin min nabiyyin qaatala ma'ahu ribbiyuuna kasiirun famaa wahanuu limaa asaabahum. Ummanni mu'mintootaa kan dabran nama hedduutu fitnaa hedduu din keessa qunname. Famaa wahanuu limaa asaabahum hin laaffanne waan isaan qunnameef jecha waan isaanit dhufeef hin laaffanne. Diin irraa gara hin galle diin duniyaan hin jijjiiramu. Nafseenis nama daydi. Nafsee jalaas hin deeman. Diin keessatti jarjarriniis wayi balleeysa. Ilmi namaa diin keessatti ibaadaa Rabbii daliilaan godha. Qur'aanaa fi hadiisa irra dhaabbateeti ibaadaa godhu kheyrii dubbatu. Ibaadaa Rabbii san Qur'aanaa fi hadiisaan laallateeti dalaga. Famaa wahanuu limaa asaabahum. Mu'mintoota dabre wanni itti dhufees isaan hin laaffistu. Wanni isaan qunnamees isaan hin laaffistu. Diinirraa isaan hin deebistu. Wamaa da'ufuu wamastakaanuu. Diin isaanii keessatti, ibaadaa isaanii keessatti, toohida isaanii keessatti Ibaadaa Rabbii irraa gara hin galle. Ibaadaa Rabbii keessattiis hin laaffanne. Wallaahu yuhibbu saabiriin. Rabbiin warra obsu, warra wal jaalatu, warra diin isaanii irratti Quraanaan, zikriin, araarama Rabbii kadhachuudhaan gargaarsifatu Rabbiin ummata san jaalata. Ummata san jaalata, ummata saniif du'aa isaanii dhaga. Kanaafuu Quraana haa heddummeessinu, Quraana haa dubbisnu, zikrii haa goonu, Rabbii keenya haa kadhannu, iimaana keenya akka Rabbiin nuu jabeessu, akka iimaana qalala'u nu harkaan goone, akka munaafiqummaa qalbii teenya keessaa Rabbi baasu, warra gubbaan nama Rabbii fakkaatu, ka keessaan balaa akka hin taane, Quraana qara'uu heddummeessuudha, jammaa salaatuudha, sadaqachuudha, miskiinaa fi yataamaa toluudha, obboleeyyan jaalachuudha, rahmata namaa godhuudha, qalbii tee laaffisuudha, hanga dandeessutti nafsee jala deemuu dhabdee sharrii irraa fagaachuudha, gurra keetiin hamtuun dhageeffatin, ija keetiin hamtuun daawwatin. Namni hogguu Rabbiin subhaanahu wa ta'aala karaa isaa irratti gabricha Rabbii hogguu ta'e, inna ma'al usri yusran, jabeenya booda, cinqii booda, rakkoo booda bal'inaan dhufa, kheyriin dhufa, waan si gammachiisuu dhufa. Hiyyummaa boodaas durumti ni dhufti, dhukkuba boodaas fayyaa jira, rakkoo boodaas nasrii jira, diin kee keessattis Rabbiin si gammachiisa jechuudha. Cibaadallah, صلوا وسلموا على المرسل رحمة للعالمين، فقد أمركم الله بذلك رب العزة في كتابه الكريم، فقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات، يا واهب العطيات، يا من يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين في كل مكان. اللهم من أرادنا وأراد ديننا وعقيدتنا وأراد الإسلام والمسلمين بسوء فاشغله بنفسه ورد كيده في نهره يا رب العالمين. اللهم شتت شملهم ونكس آلامهم وفرق جمعهم وجعلهم أموالهم غنيمة للمسلمين يا رب العالمين. اللهم احفظ دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك الصالحين. اللهم ادفع عنا كيد الكائدين، اللهم ادفع عنا مكر الماكرين، اللهم ادفع عنا حسد الحاسدين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول.